Allah yaa Rahmaan kan keetanuma nuti yaa Rabbi nuti sanumaa. Kottu kottu fiijanaa Rabbi guddaa siyaama nuti islaamaa. Sheekh Usmaan Kuriidhaa har'a sheekni keenya wakiilaan wanni saba isaanii dubbatu yoo sana ilmi rabbii yoo ta'e malee isaantu ilmi malee inni takka nama daaltu yaanii ilmi filatan jireenya kana. Kanaaf har'a makiinaa sanatti malee makiinaa fuula dura taa'ee tajaajiluu finne malee asiin gallu kam jettan? Gallu malee asiin gallu kam jettan? La hakanaati connect godhee jira. Silaa connect hin ta'u. Maal godhuu jira? Yeroo tokko jira. Tokkuma haa. Eegi duraatu addatti dalagamuu ni malee. Makiina irraa duuba deebi'aa Makiina irraa duuba deebi'a. Ulfaa jaalatanii. Duuba deebi'a isinii dura. Duuba deebitanii. Haadha fi duuba deebita. Ustaaz Abdurrahman Hussein irraa jaalataniimi. Mee takbiirtaan simadhaa bootannaa deebisaa. Ol deebi, warri asirra jiru kunis ol deebi, galatooma, ulfaadha. Ustaaza Muhammad Hussein, galatooma, ulfaadha. Mee ol deebi. Salaamu alaikum. Rabbi jirra. Rabbi isin haa milkeessu. Muraada Rabbi isin haa guutu. Ustaaz Ibsaa jaalattaniimi. Mee namni Ustaaz Ibsaa jaalatu harka qullaa miti. Qarshii 10,000 10,000 nama 10 bakka kanatti barbaada. Nama Ustaaz Ibsaa asii baasu. Qarshii 10,000 10,000 namuma 10 barbaada. Akkanatti asin Ustaaz Ibsaa hin jiru katti bilaashitti. Ni dhageessaniimi. Warri bakka sanii sun madaraka kana osoo naa qullissanii ta'u. Warri sun immoo bakka kana qullissanii deemamee bakka kana osoo qullissanii gara duubatti osoo hin deebisan. Dasa gogoin inni gogoin inni sabee jira Ni baay'ee. dhageessaniimi. Ustaaz Ibsaan jaalattanii qarshii 10,010,000 namuma 10 barbaada. Makiinaa kanarraa achi deebi'a. Namicha dhaabbata jiru. Ugguma ol deebi'a. Bakka kanatti hafaa isin barbaanna. Rabbi haa ta'u si haa guutu. Abbaan haajaa isaa nutti himtanii Rabbitti himaa jettan. Ka ilminni naanaa baruu jettas Rabbi si haa barsiisu. Aaminaa ijoollee, Rabbi si haa barsiisu. Abbaa manaatii du'aayii jettee, ilma hiyyaa diinaa sii baruu jettee maallaqa sanuu kennite, Rabbi si haa barsiisu. Ilma ishee Usmaan irratti du'i barsiifadhu si haa kennaa. Si haa kennu ja'a jedhanii. Aboo warri kore ijoollee dhiisaa. Aboo dhiisaa walliis. If duuba deebi'a, if duuba. Hayyee. Mee Sheekh Jaabir. Sheekh Jaabir kennu madaraka, Allahu Akbar. Ayyoo tiyyaa du'aa godhaa jee qarshii 1000 kennee Rabbi haa milkeessu. Sheekha keenya Sheekh Jaabirii sartifikeeta kennu deemusa. Allahu Akbar. Kan ni beeytani. Eenyu jaaniin? If duuba deebisanii otoo gatteessanii bareeda ta'a barsiisa. Maa if duuba hin deebine? Meechi deemi. If duuba deemi, tarkaanfii bakka mahiinarra. Walla geenyaani. Sheekh Usmaanitti kennaa. Sheekh Jaabirii. Sheekh Jaabiriitu qurraa Sheekh Jaabir irraa qurraa torban qaree jira Sheekh Usmaan. Sartifikeeta Sheekh Jaabir Sheekh Usmaanii kennuu deema. Kunoo kanamu jira, ni gartaniimi. Ni gartanii. Takbiir! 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 Kunoo Sheekh Jaabir qurraa sabaa Sheekh Usmaan akkanarraa qaree waraqaa ragaa ija keessan duratti guyyaa addabaabaayii walii gala muhaadaraa majlisa Daarul Uluum qurraa torbanii fi shaaxabii irraa xumuree irraa fudhatu jira kunoo sheeyni keenya. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Takbiir! Qurraa torbanii fi shaaxabii Sheekh Usmaan. Badhaasa gamarmaan Sheekh Usmaaniif ammas Sheekh Jaabir fidee dhufe. Allahu Akbar! Takbiir! Ya Subhaanallah! Allahu Akbar! Waan akkana nama gammachiisu hin garree qabamu. Itti tufimee! Aboo nama gammaddan har'a guyyaan guyyaa gammachuuti. Allahu Akbar! If duuba naa deebi'aa, galatoomaa, badhaasa fi sheekha badhaase ilaalamma silaa darasaa sheekha badhaasuu qabaani har'a sheekha darasicha badhaase jedhama. Awwan kan jettan takbiir! Akkattis ni jirti ijaan kunoo gubbaa gadis ni jirti, akkattis baradha. Meetti tufaaboo umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Aamin diimee, umrii isaanii Rabbi nu haa dheeressu. Ustaaz isaanii jaalattanii maallaqa feena gaa silaamu maallaqaan nu dubbiftanii yaa waqa. Mee harka keessa haa takka harka keessa gargaar. Nataabo nataabo Ustaaz Ibsaadha nataabo, harka duwwaa, harka duwwaa, harka duwwaa dhiyeessu. Ol dabarsi hidhaa sana, ol dabarsi. Af hidhaa sana ol dabarsi moo ol darbi. Na bira deemti, ol darbi. Eekkan moo. Samoo hayi boonni safuudhaa deema moo keessa jira. Ni jira, ol dabarsi. Eebbisaa majlisa sheekha keenya Sheekh Jaabir Rajaba 29 asumaanuu gurra isin calawu dhageessanii. Magaalaa Dirree Dhawaa Majlisa Sheekh Jaabir. Allahu Akbar. Makiina laa dura deebi'a, dura deebi'a, makiinaa sana eeggadhaa, sana eeggadhaa. Ulamaa hedduu as keessa jira, Sheekh keenya Sheekh Muhammad Toofiqii as keessa jira laangee irra. Munashida hedduu as keessa jira, Ustaaz Anas Muhammad, munashida akkasuma Misbaa as keessa jira. Sheekkan ammoo qiyaasa hin qabne bakka kana jira. Way biraa galtanii? Hin galtanii? Allahu Akbar! Takbiir! Bakka fidaa, bakka fidaa, gara sagantaa abbaan ayyaabe, sheekka firii fi saayibban isaa sagantaa badhaasa daqiiqaa 1 qofa qabannee gara sheekkaa isin dabarse. Kunoo, ni dhageessanii? Sheekh Bakrii Ibrahim hin jiru. Amma soo eenyu? Sheekh Bakrii bakka fidaa. Ustaaz Anas Muhammad bakka kanatti maal hin dhiyaanne warri sagantaan itti haajamtu? Allahu Akbar! Mee madarakni kunarra maallaqa jaamafiinan kun ani cinaa tokko liqiina jetti, akkanuma dhiisanii biraa galu yaatanii. Mee warri sanyiin aadaa kun garaana jiraate. Mucaa kana ni Sheekh Bakri eessa jira hoo? Sheekh Bakri yaama. Sheekh Bakri. Sheekh Bakri. Sheekh Bakri. Karaa bana, karaa kana bana. Karaa kana bana. Sheekh dura. Mata Rashid Sheikh Usmani ilma Rabbii isaa haa godhu. Abu Amin Jiboo ilma Rabbii haa godhu. Ilma Rabbii haa kennu. Waktu dafi warri du'aa barbaadan. Ayyee, Sheekh Bakri Ibrahim gara nafaan asuma dhaabbata. Allahu Akbar! Sheekh Bakri ni jaalattani. Sheekh Muhammad Tawfiq ni jaalattani. Ija keessa arguu feetani. Si kararra. Ustaaz Anas akkasi gaddaani. Sheekh Muhammad Tawfiq isin afeera. Takbiirtaa tachaan na afeera bee sagalee. Takbiir! Takbiir! Sheekh Muhammad Tawfiq jaalattaniini. Kana awoo ajaa'iba. Sheekh Muhammad Tawfiq jaalattaniini. Salaamtaa isaa jalaa deebiftani. Bakka takkaa moo? Hayyee, sheekni keenya Sheekh Muhammad Tawfiq salaamtaa isin jedhani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa guyyaa haasuma dheeresanii hundi keessoo barattoonni keenya warri biyyaa akkasuma qeeroo haawwan maantaa raasuu jiru gammaddan lammoonni hundi keessoo gammaddan. Allahu Akbar. Guyyaa irraa kanaa guyyaa gammachuu wal geesseen, gammachuu ajaa'ibaa, gammachuu waa hedduudha kan lakkaa'amtee dhumne, ulamaa'ii bira sheekan biraa eebbifame, akkasuma gammachuu ulfaataa jiru kana waa ajaa'ibaatti wal gahee, gammachuu kanaa Rabbi waliin nu haa dhaabu. Ilmi takkanaa Rabbi isin haa qabu. Ilmi sabaraa Rabbi isin haa qabu. Dhaamsa silaa dhaamsa hedduu qabna, keessaa barattoota dhaamsa hedduu qabna. Waa guyyaan gaa guyyaa hedduu yeroon sa'aatiin jirtu gabaabdumatti wanni isin hin jennu, barnoota jabaadhaa. Namni barnoota jabaate gizee baratu kana itti marate, itti maraatee, barnoota maraataa barnootaa ta'e akka Sheekh Usmaan kana tahaa boqonnaa ilmaansa akkana dachii balleessanii lafa guutanii isin galtee miti. Keenya barnoota irratti haa finnu, ilmi teenya immoo Rabbummaan namarraa mi'eessa. Ikhlaasa haatti qabaannu, tawaaduu haatti qabaannu, akka Rabbiin itti guddaa dhibu waa qara'uu qabatti hin jirtu. Wanti yoo Rabbiin namarraa qeessa taatu gubbaarraa Rabbiin qeessatti si kan taatu guutaan namni tokko si jala qaqqa'ee seeraa barachuun hin jirtu. Akka Rabbiin nuu qeebalu ikhlaasaan, tawaadu'aan, ulamaa'ee keenya kabajuudhaan, ihtiraama qabaachuudhaan, akka Rabbiin nu gargaaree ilmi keenya bakka nutti godhu warra akkasii baratu Rabbi isin haa taasisu. Warra abbaa keessa Usmaan Durrii gaarii argamu Rabbi isin haa godhu isin jenna. Ulamaa hedduu nama biyya godhu. Salaamu alaikum. Haadha keenya Rabbi isin haa gargaaru. Sababa keenya Rabbi isin haa gargaaru. Ulamaa'ee akka asii kana keessa irraa yaasan. Warri 1000 kana 10,000 Rabbi isin haa godhu. Warri biyya Rabbi isin haa gargaaru. Waan hundaan xayyaara gadi biraa haayoo. Takka tokko wal harki isaa keessa. Ilmi isaa keessa. Waa hunda irratti isin milkeessu. Quraana irratti isin alaabuu. Ulamaa'in biyya jaati, ulamaa'in misooma, ulamaa'in waa hundaa akka argatanii jirtanii waan kun aalama biyya gaggeessanii seeni waa hundaa kun fakkeenya ta'ee jira. Misooma jaati, jira. Waa hundaa diin islaamaa kun diin guddinaati, diin misoomaati, diin teknooloojiiti, diin qaroominaati. Akkana jedhamanii qabananii وعليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر. شيخ keenya Sheekh Usmaan Tuutii gara madarakaa badhaasa Sheekh Bakrii fi saayibban isaatii akka nu kennani. Rabbi Islaamii keeysu wajji jirraami wajji jirraa walla kenna. Ustaaz ibsa barbaadani. Ati duuba deebi'a. Ati duuba deebi'a. Ati as baasu. Akkanuma as baasu. Ajjettanii dhaabbattanii. Ay fira gattaa warra as dhaabbatan kun. Ustaaz ibsa barbaannaa jedhe gattaa. Waan feetan argadha. Yoggaan ustaaz ibsaa isin haase maallaqa ni kennitanii. Gara boodatti baana bara. Kun walii galteedha. Leeni kenna namni jetta. Maallaqa arguu asii galtee jira. Awwaala sabuyaa ta'e walii galle silaa yaa. Ustaaz ibsaa gara madarakaa uummanni si jaalatanii jiranii. Ustaaz ibsaa, Ustaaz ibsaa, Allahu Akbar! Takbiir! Ustaaz ibsaan si akka hoggaa taan akkanaa. Ustaaz ibsaan si jaalatee jira. Baga gammaddan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حديث رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namni hadiisa Rasuula Rabbii Maashaallah. Kottu kottu. Dhiisi annee dhiisi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم في الناس في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Isin jechuun jechi dalasaa jedhu isin waardiyyaa hadiisa Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Nabi Muhammad addunyaa kanarraa isin qunnama رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلاة النبي محمد، صلاة حديث رسول ربي، علماء من كل حتى أمة محمد harka keessan jira. Yoo isin harka laafiftan laafintiin diina Islaam kana boodatti arga. Qaraatiin akka hadiisa rasuula Rabbii qaraatu. Ittiin namatti dhaabatu, ittiin deemu, mallaqa duniyaa walitti funaanatuuf yoo qaraate ati shahaadaa ragaa rasuula Rabbii hadiisaa himan keessatti millaa rasuula Rabbii eeguu osoo hin ta'in millaa rasuula Rabbii diiguu aakiratti illee warra ibidda jahannam taata jedhe rasuula Rabbii dhaabe alayhi salaatu wassalaam. Har'a iddoon jirru biyya Harar. Harargee biyya akka Itoophiyaatti yeroo har'aa ilmi hadiisa rasuula Rabbii oomishu warshaa 200 ol of keessaa qabdu qullaaba osoo akka Itoophiyaatti walitti qabanii hin mazzan. Qullaabni guddaan oomishni hadiisa rasuula Rabbii guddichi. Akka Itoophiyaatti sadarkaa tokkoffaa, akka Afrikaatti illee sadarkaa ol aanaarra kan jiru uummata Harargeeti. Iddoo kanarra namni har'a 200,000, 300,000 ta'utu haddasanaa Musaddad jedhaa jira har'a Sahiha Bukhaarii, Muslim, Abii Daawud qara'aa jira. Namni 200,000, 200,000 miti, 2,000 sirnaan akhlaaqa Islaamaatiin, akhlaaqa sifaata xaaliba ilmii naajiha ka fiixa bahu saniin baratee yoo gannuu bahe namni 2,000 qofti nu gaha. Maal hayyaa yoo 200,000 ta'e? Oomishamuu qofaa miti, qara'uu qofaa miti. Qal'aa tokko keessaa darasaan 2,000 qara'ee namni lama qofti bahuun kufaansa. Akka oomishaa jirtan kanatti gabbaatanii bara har'a fasaanni akka duumessaa lafa golgoleessee, shirkiin bifa haarawaatiin deebitee ummanni Islaamaa hanqina ilmiitiin rakkataa jiru kana gabbaatanii gaagura kinniisa hadiisa Rabbii, hadiisa Rasuula Rabbii dammeessaa jirtan kana ummata dhibee shirkiitiin rakkate, dhibee aqiidaatiin rakkate, dhibee toohidaatiin rakkate akka yaaltan amaana Rabbiiti. Dhaamsi gabaabaan madarakii kanarra dhaabbadhe isinii dhaamu. Aafaatu xaalibul ilm yeroo har'aa sunniin fakkattuun hanqaa guutuu keessa seente jirti. Sunniin jalqabaa sunnii sooshaal miidiyaati. Sooshaal miidiyaan akkuma namni hundi haasawu meeshaa yoo dandeessellee ittiin qalattu yookiin immoo ittiin qalamtu keessaa tokko. Sooshaal miidiyaan meeshaa barnootaa guddaa har'a addunyaa gubbaa jiru ta'uu wajjin garuu sababa itti fayyadama wallaalaatiif barasaa keenya halkan qaaxiraa bulchee ganama wayita inni hirribaa lafaa ka'u mataan isaa akka goommaa konkolaataa bokka'ee habiibni tokko keessatti, ilmiin takka keessatti, hifdii takka mataa hin bahu. Hatta ibaada irratti rakkinni dhufaa jiraa bakka adda addaatti dhagahu jira. Mobaayilli, sooshaal miidiyaan akhlaaqa keenya daaraa godhaa jira. Halqaa keenya bittinneessaa jira. Darasaan dur ilmii baaftee har'a as geesse. Ulamaani gurguddaan isin asitti fidan dur yoo ilmii qabu walii qabe mataa keessatti gadi dhufe. Ilmii jechuun dhaqaa gubbaa jirtu osoo hin taane ta qoma keessa jirtu ta ilmi. Ilmiin ta mataa keessatti hin deeman malee ta mobaayilaa fi googilii gubbaan deemanii miti. Yoo ilmiin mataa keessa hin teenye ati amaanaa sana hin baadhatu. Har'a namni intarneetirra bulee, laayinirra bulee, halkan mataan isaa bokka'aa bulee ilmi maal nu qora? Sooshaal miidiyaan yoo ofirraa eene malee wanti halqaan akka waan taasa waan jarri rafaa jiran seeta, waan jarri rafan seeta jedhee jarri immoo rafutti ija banattee har'a waan jirru nu fakkaata malee keessaan du'aa jirra. Sooshaal miidiyaan amaanaa isinitti haa ta'u. Inni lammaffaa dhaamsi hifni ilmiin bara kanaa hedduun isii googilii qofarra, googilii fi intarneetni odeeffannoo sii kenna malee barnoota siin kennu. Odeeffannoo هناك فرق بين المعرفة والعلم. Information funaanuu fi beekumsa sirnaa gadi fudhachuu garaagarummaa qaba. Hifzi irratti deemu xiyyeeffadhaa. Bakka deemtanitti amalli Rasuula Rabbii isinirraa haa mul'atu. Hadiisa Rasuula Rabbii baattee yoo kijibni sirraa mul'atu, amaanaa namaa nyaachuu sirraa mul'atu, nama tuffachuu sirraa mul'atu. Yoo hadiisa Rasuula Rabbii baadhattee nama tuffachuu, tawaadu'a dhabuu sirraa mul'atu, ati dhaaltuu hadiisa Rasuula Rabbii hin jedhamtu alayhi salaatu wassalaam. Guyyaan har'aa guyyama fuulaan wal ilaallee akka jaalu malee dhaamsa guddaa sanillee wanni wal ilaaluu dandeenyu hin jiru. Har'a konkolaataa waan silaa istaadii keessan Sheekh Usmaan Birrii nama dhimma dhuunfaa ofii caala dhimma uummataatiif gargaarsa adda addaa wayita godhaniif halqaan deebisee ijaare. Dhaloota har'aa keessa namoota akkasii baay'ee hin qabu. Sheekh Usmaan Birrii Rabbiin isaanii haa ta'u. Zimraa garee ulamaa akka guyyaa qiyaamaa Mu'aaz bin Jabal. Sheekh Usmaan Birrii seenaa har'allee taate osoo addunyaa gubbaa jiran dalagatan hedduu dhabanii umrii isaanii baharte keessatti halqaa akka aalamaatti sochooftu Rabbiin isaan haa galeessisu. Warra asitti qiraatanii galtan sammuu keessan sammuu akka Bukaarii Rabbi isinii haa taasisu. Gootummaa keessan gootummaa akka Imaam Ahmad Rabbi isinii haa kennu. Haqa dubbachuu akka Abu Haniifaa Rabbi isinii haa kennu. Hadiisa katabuu fi ilmi baay'ee sanada baay'ee katabuu keessatti akka Ibn Jawzi Rabbi isinii haa taasisu. Aqiida irratti. Warra aqiidaa rasuula rabbiititti cufteen akka urjiiwwan sadan jaarraa keenya Asheekh Saalih Al-Fawzaan, Ibn Usaymiin, Ibn Baaz akka jiraatti rabbi si taasisu. Akka jiraatti rabbi si taasisu. Nama lafa dheeraan lafatti harkaasee deeme rabbi si taasisu.